لبيك يا رب الأمم قد لفنا ثوب الندم بالدمع كم فاض الحرم نشكو الخطايا واللمم لا يشتكى إلا إليك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبلغ آخرة برنوتك النساء حجيتين والقبة أكم أرمان قدي خنتي اتففنا ججال أردان تنوانت الرادبانو أتبالي في أكو مثلا واجبات حجي راهي دبان أركانا في واجبات حجي له أركان حجي يموجن وعفر مالي له الإحرام من الميقات. أركان حجي لا يمود بنو الإحرام حرمت ولا يجال إني لما يسودا الوقوف بعرفة عرفة أبتودا أكو مثلا إني سدي سودا طواف الإفاضة طواف إفاضة لا طواف حجي لا طواف لا إن أرفي سودا سعي لا يجال بين الصفا والمروة سعي وجولا يجال. من ترك ركنا نمتجار ركني تكا أركانا كنين الرأي وتبالي كنين الرأي أرفان كان الرأي تكو يسير الإيسي لم يتم الحج. حج نساء هنقود تمني جيتشان حج نساء هنقود تمني حجين وعرفان كنين هنقود تمتي وانت تكو كيسا يوكو في جدي حجين نما هنقود تمتو جيتشان. واجبات حج لا يمولا الليسا واتربة تكو فادا الإحرام من الميقات ميقات الرأي حرمت ولا جيتشان والروتا كرا ميقاتاتين دفني فيها يصير لما يصنع الوقوف بعرفة ويا عرفة دابته رايجان إلى غروب الشمس حق سين سعدوتت يسين سدي صدا المبيت بمزدلفة بلو رايجان إن عرفه صدا المبيت بمنى ليالي أيام التشريق قيالي منى بلو ده guyyaalee mina isaannan wan jedhaman kabooda ciidaati jechaadha. Guyyaa 11 12 fi guyyaa 18 sadaffaattu ayyaama tashriiqaa jedhama. Guyyaalee isiitii fi keessattuu halkan isiidha buluuni dirqama jechaadha. Akkuma beekamu gaafa guyyaa 8ffaadha minaan buluun sunnaa irraa akka ta'e jechaadha. Shaneessoon ramyul jimaar jamraatawwan sadan darbatuudha jechaadha. Darbannaa boollan sadanii darbachuudha. Kunillee waajibaata irraa jechaadha. Ka dhiisuun immallee jechaadha. Ammallee jaheessoon dabbasaa haadachuudha takkaahuu gabaabsachuudha haaddatuun irra caalaadha jechaadha. Haaddatuun irra barbaachisaadha jechaadha. Torbeessoon xawaafa wadaa'aati. Xawaafa dhaammannaadha xawaafuudha. Kunniin waajibaata irraa jechaadha. Namtichaan waajiba irraa takkaa isii dhiise maaltu isa qabata? Hajji isaattu bada? Hajjiin isaa hin baddu. Garuu wanti isarra jiru qalutu isarra jira. Re'ee takka hoolaa takka qalee makkatti qalee akkuma san warra hiyyeeyyilee makkaan jiran irratti qooduudha. Fuqaraa makkaan jiran irratti qoodutu isarra jiraata. Wala yakul minhaa shay. Ka isii irraa waa takka hin nyaanne jechaan. Fakkeenyaaf guyyaalee minaa irraa dubbanna. Guyyaalee hajjiidhaa irraa dubbanna. Guyyaalee hajjiidhaa ka jedhaman maal akka ta'an? Guyyaan hajjiin jalqabdu guyyaa 8ffaadha. Guyyaa tarwiyaadhaa jedhama. Kun jalqaba guyyaa hajjiidhaati. Ka ilmi namaa ka mutamatti'ee ilaallee ka mufriidaallee ka hundumtuu minatti wal gahu. Ka minatti hundumtu isaatu gara minaa yaa'ee achitti wal gahu jechaadha. Guyyaan kun guyyaa tarwiyaadhaa jedha. Guyyaa namtichaan mutamatti'eedha ka amma dura umraadhaan dhufe umraa isaatiif hiikkatee jedhe hajjii isaatiif hidhatee dalaggaa hajjiidhaatti seenu jechaadha. Arkuma armaan dura gaafa umraa isaa hidhatetti xawaafa isaatti seenee ka hidhatu jechaadha. Maal wanta achi keessatti dalagamu guyyaa kana yommuu jenne guyyaa itti aanuu fi gaafa guyyaa sagleessoodhaatiif uf qopheessuudha. Gaaf guyyaa sagaleessoodhaatiif of qopheessuudha. Haala salaata isaanii yeroo isii eeggatee salaatawwan afuriin jiran lamatti deebisanii qasrii godhachuudhaan osoo jam'ii hin godhatin hunda isaatu yeroo isaa eeggatee ka salaatu jecha. Ammallee qaarineef mufriidnillee ka gaafa san
gara minaatti yaa'u jechaadha ihraamuma isaaniitiin isaan armadurallee waan ihraamuma isaaniitiin turanitti jechaadha gaafa minaa kana minatti hundumtuu ka wal gahu jechaadha dalaggaa hajjiitiif guyyaa minaa kana hundumtuu dalaggaan isaanii ka hajjiidha ka jalqabu waan ta'eef salaata dhuhrii asrii magriibaa fi ishaa'ii akkuma san salaata fajriillee kama minatti salaatan yeroo isaanii ka eeggatteen haala yeroo isaanii eeggatteen ka salaatan jechaadha akkuma armadura dabarsinee jenne salaata rubaa'iyyaadha arfan tahan lama kasrii gochoodhaan ka salaatan salaata fajriitii fi salaata magriibaa akkuma jirtutti ka salaatanii jechaadha yeroo kamirraa harramatan yommuu jenne yommuu salaata duhaa irraahi harramatanii dalaggaa isaaniitti kaseenanii jechaadha wasunnatu sunnaan guyyaa kana sunnaan hujjaajni mina buluudha sunnaadha guyyaan 8ffaa kan hujjaajni mina buluun sunnaadha jechaadha gaafa halkan sagleessoodha guyyaa sagleessoodha gara arafaatti bobbahuu fi jechaadha yommuu aduun baatee jettee jechaadha haala of qaqqabaa ta'een haala dhikrii baay'isuun haala talbiyaadhaan jedhuun akkuma beekamu rabbiin subhaanahu wa ta'ala warra dhaqeetiin warra hin dhaqinillee warra dhaqellee itti haa deddeebisuu ka jennu jechaadha maaliidhaaf guyyaan sun guyyaa minaa gandi minaa kun talbiyaadhaan guutamtu labbeeka jedhu hundumtu labbeekaan guutamtu labbeeka allahumma laka labbeeka labbeeka laa shariika laka labbeeka inna alhamda wannicmata laka walmulk لا شريك لك جرا يومو حجايني بكجرو مراهي غرمناتي ياو جچارا تلبيات في تكبيرات ان ربي غلطو فتا جچارا اممان في الرياسه جچارا ربي سبحانه وتعالى صدركا كان انسان غه غلطي فتا جچارا ارارما ربي في ربربادن حالت ان جچارا كغرمنا بوبهني جچن كن غويا كان جدم غويا نتيانو غويا سغليسودا guyyaa arafaa jechuudhaan beekama hujjaajni warri hajjiidhaaf bahe hundumtuu bakka sanitti walitti qabamee hajjii dhaabataa jechaadha dalaggaan guddaan dalaggaa tana rasuulli rabbii nagaa afraamman isaan irra haa jiraatu maal jedhan alhajju arafaa jedhan jechaadha hajjimmaanu dalaggommaani sammummaan dalaggaa hajjiituuyyuu arafaa dhaabbatuudha akkuma jedhanii isiin min xuluuci shamsi hattaa guruubihaa aga bayinsa aduu irraa jalqabde hanga aduun gasseentutti achuma turuudha ammallee rabbiin nagaa afraamman isaan irra haa jiraatu maal jedhan wayawmu guyyaan arafaadha guyyaa akkaan filatamaa ta'e guyyaa akkaan khayrii qabdu guyyaa isin guyyaa irraa sayyida takkaahuu irra filatamtuu guyyaati ka aduun keessatti baate akkuma jechan maaliidhaaf gaara arafaatti gara bakka arafaa kanatti ummanni walitti qabame salaata dhuhriitiidhaa fi asriidhaa walitti fudhatanii qasrii godhuudhaaf qasriidhaa fi jam'a takdiim godhanii salaatan booda kanaahi ka dalaggaa hajjii guddootti ka seenanii jechaadha haga aduun gadi seentutti ka rabbii isaaniitti boohan ka araarama rabbii isaanii irra subhaanahu wa ta'aalaa barbaadan ka rabbii sadarkaa kanaan isaan gahe galatoonfatan ka guyyaan irra filatamaa guyyaati ka rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gabroota isaa nama hagana jedhamee laakkameen dhufne rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa bilisa isa baasu jechaadha kanaaf nama hajjii deemu maaltu irraa eeggama guyyaa arafaa kana yoo rabbiin isa waffaqee ka dhaabatu tahe yeroo kanatti fayyadamuudha guyyaa sanatti fayyadamuudha hin beekamu lubbuudhaan jiraatee yeroo biraa rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isa deebisuudha bummala takkaahuu ammoo carraa sanitti fayyadamee guyyaa sanii rabbii isaa akkaan baay'isee akkaan itti boohee araarama diliiwwan arma dura dabarseef akkuma san araarama rabbii irra subhaanahu wa ta'aalaa barbaaduuf obboleewwan isaa maatii isaatii fi ahlii isaatii fi aanaa isaatii fi jaalalleewwan isaatiif illee ka du'anii fi ka jiraniif illee araarama gaafatu rabbii subhaanahu wa ta'aalaa isaa kadhatutu isarra jiraata jechaan guyyaa kana rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa uf dhaada malaa'ikota isaatitti maal jedhe laala mee maal barbaacha dhufan ummanni kunniin haala kanaan akkanatti asitti walitti qabaman jedha osoma beekuu jechaadha subhaanahu wa ta'aalaa isaaniif araaraman irra barbaadanii an isaaniif araarami وليحرص الحاج في هذا اليوم العظيم على استغلال وقته بالتلبية والذكر guyyaa sanii wanti hajjii irraa eegamu wanta namni hajjii deeme irraa eegamu hajjii irratti dalaguun isarra jiraatu maalidha
talbiyaadhaa fi zikriidhaa fi araarama rabbii irra subhaanahu wa ta'aalaa barbaaduudhaa fi rabbii guddaa isaa subhaanahu wa ta'aalaa galatoonfattuu fi kadhatatu isarra jiraata jecha haala uf qaqqabaa ta'een haala rabbii isaatti kabooyuun haala maatii isaatiif ijoollee isaatiif qe'ee isaatiif akkuma san abbaaf haadha isaatiif zarii isaatiif ummata muslimaa hundaatiif rabbii isaa kadhatuu fi araarama isaaniif barbaadu rizqii naa badhisii dhimma kamiinuu subhaanahu wa ta'aalaa rabbii isaatti himatee ka araarama rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa du'aa'ii isaa san isaa dhagahuu jechaadha guyyoolee rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akkaan du'aa'ii namarraa hiqee baluu guyyaan suni jechaadha kanaaf yeroo isaa waan kattuudhaan dabarsuun isarra hin jiraatu kanaaf akkuma arma dura barnoota keenya ka darban keessatti dubbannee jenne namtichaan hajjiidhaaf bahu beekumsa cimaadhaan uf cimsutu isarra jira jenne yeroo isaa kantutti dabarsuun isa irra hin jiraatu yeroo isaa kana ka subhaanahu wa ta'aalaa rabbiin isa waffaqee nama kumaatamitu hawwa kagaruu rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isa yaametu hajjii kana dhaabataa jecha ana waan na mudate irraahi waan arge irraahi waan akkaan na yaachise irraa namni gariin achillee gahee bakka sanitti moobaayila isaa olii gad oofa walitti erga suuraa of kaasa suuraa kaasee maatii isaatitti erga akkuma san mubaashir takkaahu ammoo wannaallee uf waraabaatuman dalaggaa isaallee ka subhaanahu wa ta'aalaa achitti namatti uf argisiisota jechaadha kanaaf waan akkanaa kanneen irraallee uf seerutu nurra jiraata gariin ammoo achuma taa'eetumaan bilbila achuma taa'eetumaan kolfa haga galgala aduun gasseentutti maal irree faayidaan isaa ka inni biyya irraa ifaajee dhufe ka inni maallaqa isaa jissee dhufe ka inni yeroo isaa gubee dhufe ka inni dadhabbii kana hajjiin dalaggaa guddaadha dalaggaa dadhabbiin hedduu keessattuu na jedhamtu kanneen hundamaaf dalagee dhufe yoo inni ka ibaadaa isaa subhaanahu wa ta'aalaa araarama carraa rabbiin isa waffaqe kanatti hin fayyadamne taate maaltu isarraa fi eeggama jechan guyyaa kana maal godha dalaggaahii kan irra tura akkuma duraaniin dabarsine salaata dhuhriitii fi asrii walitti fudhatee jam'an wa qasran jam'ii godhachuudhaa fi gabaabsee raka'aa lama salaata jechaadha bi'adhaani waahid adhaanuma takkaa fi iqaamaa lamaan iqaamamee إقامتني صلاتني جتا كما فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم أكما نبي ربي نجاه فرمان نسان الرهاجرات ودلغنيتي دلغو تسرجرات جتا نمني قرين أما اللي والله للرأي كان كي مال قد جبل رحمة جدي غارة دقه أجر به فودم إني سن بربادا أولو تكاو في الله بدا تكاهو بكتو حدود عرفة كيسال لي به حجي نسامي كم تراون نجرايچا كناف وفي إغنو قدا برباچ سايچا حالو مكانان حق أدون غسين توتي تراجيچا يومو أدون غسين تي هندم تو حجاجاتوه بركة ربي سبحانه وتعالى تين سوغرا مشعر الحرم deema jechaadha gara muzdalifaa deema jechaadha gara muzdalifaatti qaceelaa jechaadha hujjaajin talbiyaa jechaat talbiyaadhaan takbiiraadhaan rabbii isaa galatoonfata garas garagala jechaadha maaliidhaaf akka salaata magriibaatii fi ishaa'ii jam'ata akhiir godhee achi gahee yeroo ishaa'ii irratti salaata magriibaatii fi ishaa'iidha salaata jechaadha jam'ii fi qasrii godhatee jechaadha magriiba rakama sadan isa guutumatti salaatee ishaa'ii raka'aa lama salaatuudhaan adhaana tokkoo fi iqaamaa lammaaniin jechaadha fawra usuulihim akkum achi gahaniin waliyabiituu leeylatan hunaaka maaliidhaaf achi bulan dalaggaa guddaa waan irra oolaniif dadhabanii jiranii booda kanaahi achumatti bakkuma sanitti ofirraa boqatanii hanga lafti bariitutti jechaadha dhikrii fi haala ka subhaanahu wa ta'aalaa rabbii isaanii galatoonfataniif araarama ni'maa kananii inni isaan irratti ooleen rabbii isaanii subhaanahu wa ta'aalaa shakkaraa galatoonfachaa jechaadha. dogongora bakka kanatti dalagamu irraa hillee wanti wal seeruu wanti walii ibsuu barbaan namni gariin ammallee irra namni muraasni yommuu muzdalifaan gahe oduu salaatuma rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dirqama isarratti taasisellee salaatiin duratti dhakaa itti borumtaa darbatu barbaachaaf gaaraa fi akkuma san shalaqoo takkaahuu waan dhooqa adda addaa keessa deema jechaadha lubbuu isaallee rakkinna adda addaatii fi saaxila jecha kuni dhoorgamaadha jechaadha dhakaa yeroo kamiinuu bakka kamiyyuu fudhachuu waan dandahuufi jecha kuni dhoorgamaadha salaata isaa ka rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa irratti dirqama godhe yeroo isiidhaatiin salaatutu isarra jiraata dhakaa kanaamuu barbaaduu qofattuu hin dhaabatu dhakaa kanallee barbaadee miicee maal godha jechaadha kunumantu ifaa jedha waan akkanaa irraallee uf eeggannoo gochootu nurra jiraata jechaadha والواجب واجبني أن يبيت الحجاج ليلتهم تلك بمزدلفة
halkan dirqama wanti ta'u akkuma waajibaata dirqama irraa hidubbanne halkan isaanii halkan Muzdalifaa san hujjaani achuma buluudha Muzdalifaa buluudha jechaadha. Nama dandeettiin takka dadhabaa fi dhibamaa fi ijoollee fi dubartii qabu malee kunillee nabiin rabbii nagaaf rahmanni isaan irra haa jiraatu rukhsaa takkaahu isaaniif laaffisanii jiranii halkan qixxee booda akka ofirraa gara minaa bobba'an waan nabiin rabbii sallallahu alaihi wasallam isaanii rukhsaa godhaniif kana gochuu hin danda'amu. Ammallee guyyaa korneessoodhaa maal dalagaa jechaadha. Borumtaa sanii erga bariifatee fajrii Muzdalifa salaatee booda gara minaatti qajeelaa jechaadha yommuu osoo aduun ol hin bayiniin duratti. Tartiibni isaa akkana akka minaan seeneen deemee jamratul aqabal kubraa isa guddicha darbataa jechaadha. Dhakaa torban tanaan darbata torbanuu adda adda baasee takka takkaan bismillah Allahu akbar jedha takbiiraa Allahu akbar jedha jechuu waliin darbata jechaadha. Nama hadii oofee fi hadiyee isaa qalaa jechaadha. Ammaan tan waan akka ofiitiin hin qalleef wanti isarraa eegamu rifeensa isaa ofirraa haaduu takkaahuu ofirraa gabaabsuudha. Haaduun irra barbaachisaadha. Dubartiilleen rifeensa dabbasaa isii irraa waa xiqqashoo isiidha irraa fudhatti jechaadha ofirraa gabaabsiti jechaadha. Waa xiqqashoo isii yoo jennu waan haga firee goommanaa tiifi waan hagas gahanii jechaadha. Waan wama xiqqoo isii wama caafii irratti jiru ofirraa qopheessiti. فإذا رمي الحاج جمرة العقبة يومو جمرة العقبة كان غويا كان أما اللي وانت دقتشو نور رنجر وانت بيخو نور رجرو غويا كان غويا عيدا كان غويا كرنفا كان جمرة العقبة قدتي قفتو دربة ما جتشان إسيلين كغار مكة أنتو جتشان يومو جمرة العقبة دربتي رفنسسا قبابسيو في الرايجر بودا مال تحلل درا حلل فتي جتشان تحلل درا حلل فتي جتشورا خنا جتشون محظورات وان أرمدورا سيرمه هندو دو انتاني جنان إسافي يممت أكا فتورا أكا كوفيا قول أجورا كشتوا فيدامورا واتك مالي دو حالمانا إساتي ولي تلفون إسافيهن أي يممتو جتشان بودا كان عمال توفا إرغ خنا دالا جيم بودا طواف حجي توفا طواف إفادة إسجرامتو طواف إفادة إسجرامتو إراهي هفا جتشان يو ربي نسالا في سيد النما دندهوتاته akkuma jamratul aqabaa darbateen maal gochoota sirra jira gara minaa qajeelee xawaafa isaa ka ifaadaa kanallee raawwatutu isarra jiraata jechaadha. Hajjiin isaa akka guutamtuuf yoo ka tursiisullee ta'e wamaa rakkin hin jiru guyyaa minaa takkaahu guyyaalee ayyaama tashriiqa minaa booda bu'ee takkaahu guyyaalee mina bulusan keessaa guyyaa takka gabbu'ee xawaafa isaallee gochoon isarraa himaluuf wamaa tursiisuu ni danda'a jechaadha. Ammoo wanti dagachuun isarra hin jiraatin tahallula duraa qofa tahalluli lammeessoodha waan hafuuf maatii isaatii walitti dhufuun akkaan dhoorgamaadha jecha haga xawaafa ifaadaa kana raawwatutti jecha. Xawaafni akkuma beekamu yeroo torbaa makka ka'baa irraa beeyti rabbii irra subhaanahu wa ta'ala maruudha takkaahu deddeebi'uudha jecha. yommuu xawaafa kana godhatee jedhe maalidha wanti kam hundumtuu isaaf eeyyamame jechaadha. ويجوز تأخير طواف الإفادة إلى ما بعد أيام منه والنزول إلى مكة بعد الفراغ من رمي الجمرات. أكما لما ندور دبرسني تأخير طواف إفادة قوتشورا ندندع هنقر مقافة مناتي jechaadha. Aga makka min irraa gara min makkaatti deebi'u erga jamaraata sadan darbatee irraa xumuree booda jecha. وعندما ينتهي الحاج من الرمي والحلق وطواف الإفاضة مالي يوم رمي جمرة العقبة دربته دلق قيالي سدن كنين فكينيا قيا كولا تكوفا قيا كولا لمفا دربته جده فكينيا فنمتجان عريفته قيا خنا بهوت يسر جراي جرا تعجيل قولا تشوني دندها قيا كولا لمي سودا وأكا ظهري صلاتين دربتي ددفي منك يساهي بهون ندند حاجة نمتيجان أجت أدوني ستة سنته بهون دندو أجا قافا قويا كرا سدي سورا دربتي بهوتو أجمتروتو إسر جراتا جتا يومو أدون أجت ستة سنتو تاتي بهون دندو حجيسا أجمتروتو إسر جراتا جتا بودا خناهي دلقا حجي بفكناني راوات جتا كناف إنما وان نجهي اتفيد مراهي ربي النهاتاسسو وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.